Kenya harka funadaa wotota dhaggeeffattoota Kenya ku media keessan qaanqee show torban torbaniin toora saatalaayitii gada bilisummaa Facebook YouTube kan isin bira geessu sagantaa Gingilchaa ti. Gingilchaan keenya irraa gaa marsaa 69 irra geenye jirra 69 gaa biyya faranjiitti hiikaa biraa qaba. Hiikaa sana isinitti muuf miti sagantaa guyyaa har'aa qabatee kan isiniif dhiyaate jiranaaltichi kun qaxaleen keessan habtaamuu lamuuti. Kanneen sagantaa keenyaa faaraa taatan YouTube chaanaalii keenya subscribe, like, share gochuun haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaan afeerraa keenya yeroo hundaati. Tota da gefo tota Kenya Gingilchaa Kenya marsa jata mi sagal guya harra qabadde du fetoto nen darbin dura torban kana ke samagala fin finne ke satti kitaba addatu ebbi fame Ramada Hotel magala fin finne ke satti kitaba Dr. Milkessaa tu ebbi fame kitabni kun afar ingilifatin barre fame waye magala fin finne tif akasumas waye magala dredawati Dr. Milkessaa akkuma hundi keessan beettani Oromiyaa keessatti nama aangoo guddaa irra tureera. Eebba kitaaba isaanii kana irratti garuu uummati keenya baay'een irratti argameera. Dr. Milkessaan haasaa babbareedaa godhanii jiru. Akkuma achirratti agartan kunoo eebba kitaabichaa irratti Dr. Milkessaan kolfa jireenya isaa guutuu kolfee hin beekne kolfee waan fedhe namatti hir'atu waan meeqa sitti hadabu dhugaa gubbaa dhaabbattee garuu qaamni kee hawqatu iyyuu malee foonni sirraa hadhumu iyyuu malee dhugaa qabaattee jennaan yeroo hundumaa akkuma kana kofalte. Dr. Milkessaa irratti kan arge Dr. Milkessaa gaa akkuma hundi keessan beettanii Oromiyaa keessatti aangoo guddaa qabaa hiriyoonni isaa warra ATM jennee waamaa turre keessaa Taayyee faa obbo Addisuu faa Dr. Milkessaa faan obbo Shimallis faan hiriyoota baachii tokko keessa waliin baratanii garuu poolitiikaan ammam dartii akka seen taate eebba kitaaba Dr. Milkessaa irratti hin arge. Hiriyoonni isaa baay'een warri mootummaa kana keessa waliin turaniin akkuma fedhe iyyuu haa ta'u hiriyummaan hiriyaadha. Poolitiikaa wajjin wal dhabde poolitiikaan addaan baate jechuun hiriyummaan kee addaan ba'e jechuu miti. Hammam kitaaba isaa irratti hoogganaan tokko argamuu dhiisuun baay'ee nama qaanessa. Kana Dr. Milkessaatu qaanaa otoo hin taane warra sagantaa kanarraa hafetu qaana. Poolitiikaan wal dura dhaabbadhu poolitiikaadhaan wal dhabi. Hiriyummaan garuu kaleessa waliin turtan biyya tokko keessa waliin jiraachaa jirtan kaleessa waliin maqaan isin ba'aa ture har'a gaafa hiriyaan keessan dheengaddaa jaalli keessan dheengaddaa siyaasaas addaan ba'ayyuu malee eebba kitaaba isaa irratti argamuu fi qabdu turtan achirraa dhabamuun keessan kun salphina Dr. Milkessaa otoo hin taane salphina keessan mul'isa. Akkuma agartan Dr. Milkessaan bifisaa hawqatu iyyuu malee dhugaatu keessa isaa jira keessi isaa mucimaadha. Filannoon isaa filannoo uummataati. Dhugaan dabsu jedheeti namni kun kan huqqate. Isin warri hiriyaa waliin turtan jaallan waliin turtanii yeroo dheeraa waliin turtan hiriyaa keessanirraa hafuun qaanii guddaadha. Baay'een taajjabe kana. Kanaaf gara uummataatti fide uummatillee haa taajjabu jedhe. Warri kaleessa waliin turtu obbo Taayyee Danda'aafa obbo Addisuu Araggaafa obbo Shimallis Abdiisaafa waliin turtan jaallee keessan akka fedhe ta'uyyuu addaan baatan. Guyyaanni kitaaba eebbisiifatu kana achii dhabamuu keessan qaanii guddaadha. Baay'een isinitti qaana'e. Poolitiikaan dartii akkasiin taate hin barre. Nama kanaa wajjin hiriyaadha. Jaallani lammii tokko uummata tokko kabajaadhaan naxxaniif akka isaanitti argamu dhiisuun keessan Dr. Milkessaatiif gaariidha. I feel bad man. Isiniif garuu salphina guddaadha. Obbo Addisuu dhageessanii. Obbo Taayyee dhageessanii obbo Shime injiinar Taakkee dhageessee magaalaa Finfinnee keessa jirtu utuu irratti argamtanii garuu isiniif kabajaa ture. Dr. Milkessaa galatoomii jabaadhu kitaaba keegaa carraa arganneen biyya Kanaadaatti hin dubbisna waan baay'ee irraa baranna dhugaa uummataa irra dhaabbadhu uummata keetiif beeloftus uummata keetiif huqqattus keessi kee garuu cimaadha afurri kee cimaadha onneen kee cimaadha dhugicha si cimsa waan ta'eef jabaadhuun siin jechuu barbaada. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa Gingilchaa keenya marsaa 69 guyyaa har'aa irratti xiyyeeffattu dhimma sagalee muummicha ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed Milixxee baate jedhame gara keelloo miidiyaatiin dhufe irratti nama baay'eetu yaada kennachaa ture ani yaada kennachuurraa baay'een of qusadhe
Waa'e Sagalee Dr. Abiy kana miidiyaa biyya keessa jiru, miidiyaa mootummaan hoogganamu, miidiyaa miti mootummaa yaada baay'ee irratti kennachaa turan. Yeroo baay'eedhaafin wanta kana deddeebisee dhaggeeffachuu qorannoo mataa kootii geggeessaan ture. Waa'een Sagalee kana nama baay'ee waliin morkisaa ture. Mootummaan yaada irratti kennaa ture. Waajjirri muummichi ministeeraa barreeffamaan yaadota adda addaa kennaa turan, ibsa kennaa turan. Arra iji Gingilchaa immoo akkamittiin ilaala? Sagalichi tokkoffaan kunoo kana. በትናንትና ሁለት መቀመጫውን ግብጽ እንዳደረገ የተነገረለት ኬሎ ሚዲያ የተሰኘ የማህበራዊ ድረገጽ ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ በብልጽግና ፓርቲ ማጠቃለያ ስብሰባ ላይ በድብቅ ተናግሮታል ተብሎ አፈትልኮ የወጣ በሚል የድምጽ ቅጂ በማህበራዊ ሚዲያው እንዲዘዋወር አድርጎታል። ሰገለን አማ ኢስን አገይስስ ኩን ኦዱ ኢቲቪቲ ኢቲቪን እርገጋፎ እንደፈመ ካሴ ጉያ ተኮ ዱጋዱ በተምበኔ waa'ee kijibaaf dhugaa miidiyaan biraa dubbaturraa haasa'u isaatti baay'ee qaanfadhe. Sagaleen Dr. Abiy waraabamee gallakkifame kun dhugaa haa ta'u, kijiba haa ta'u, ETV'n akkaataan itti gadi ba'ee dubbate dhugaa dubbachuu otoo qabu inni mataansaa deebi'ee faallaa kijiba dubbate ETV'n. Guyyaa kaleessaa teessuma isaanii Ijiptiin kan godhatan keelloon miidiyaan nuun jedha. Keelloon miidiyaan teessumni isaanii Ijipti. Oromo Ijipti magaalaa Washingiten DC keessa jiraatu. Dr. Abiyyiin dhugaa yoo qabaate dhugaa Dr. Abiy baasuudhaa fi kijibuun sin barbaachisu. ETV hin soba. ETV yeroo hundumaa jireenyi isaas hojiin isaas soba. Guyyaa tokko dhugaa dubbateen beeku, waa'ee Oromoo dhugaa dubbateen beeku. ETV kanaan dura fuula Facebook isaanii irratti maal barreessanii turan? Footoo muummicha ministeeraatiif footoo haadha manaa isaanii photoshoppii godhanii fuula feesbuukii isaanii irratti gallakkisanii turan. ETV'n kijibaan hundeeffame waa'ee kijibaaf waa'ee dhugaa irraa dubbachuu haamilee hin qabu. Miidiyaan kun miidiyaa mootummaan hoogganudha. Miidiyaa mootummaan hoogganamu hojjettoota baay'ee qabu, namoota qaroo qaroo baay'ee achi keessa jiran, meeshaa gurguddaan harka jiru kana waan kana Sagalee keelloo miidiyaan gallakkise kana akka gaariitti gad ta'anii qoratanii sagaleen kun eessaa ba'e, eessarraa muramee dhufe, akkamittiin muramee dhufe, tokkoon tokkoon isaa bakka inni murame kana fidanii uummatatti mul'isuu kan qaban isaaniyyuu deebi'anii kijiba jalqaban. Teessoo isaa Gibsiin kan godhate keelloo miidiyaa yemmibbaal nuun jedhan maaliif kana sobuun barbaachise? Yeroo hundumaa ETV'n dhugaan dubbatu. Muummicha ministeeraarrattis dhugaan dubbatu. Eenyuuf ETV'n dhugaan dubbatu? Kaayyoon isaanii Oromoo irratti olola oofuuf Oromoo irratti olola oofsisuudha. Muummicha ministeeraarrattis yeroo baay'ee waan kijibaa geggeessaa turan. Hiriirri baardaar keessatti Oromummaa yiwdan jedhamee ba'amaa ture. Hiriira nagaa baardaar keessatti ba'ame jedheetu ETV'n dhiyeessaa ture. Biqus faallaa Oromoo hojjeta. Biyya Itoophiyaa kana keessa ETV'n hoogganaa Dr. Abiy jala waan jiru natti hin fakkaatu. Maaliif yeroo hundumaa wanti isaan hojjetan waan faallaa Dr. Abiy deemuudha? Waa'ee Oromummaas ta'e, waa'ee maaliis ta'e, waa'ee uummata Oromoos ta'e yeroo hundumaa kijiba hojjetu waan ta'eef. Mirchaawun achanaatan mifukatti waa'ee testaan dhiqottu haala tilliqa laatinata dhala. Kallannibbaachuu kanaa chaansaa yemmasakaa tilkabbaa dhala. Sagaleen amma dhageessan kun sagalee muummichi ministeeraa dhoksaadhaan waraabamee dhufe jedhamee keelloo miidiyaan gallakkiseedha. Sagalee kana keessa yeroo baay'ee dadeddeebi'een dhaggeeffadhee ture. Sagalee garuu ETV'n immoo asirraa murame jedhummoo wal cinaatti qabde yoo ilaaltu bakkoota lamman tokko ta'uu danda'a kan wal fakkaatu. Anamma kan irratti gaafan jedhu keelloon miidiyaa dhugaa qaba dhugaa hin qabne miti. Ani wanta kana kijiboo kan dhugaadha jedhee haasa'uudhaa fi evidensii maaliin qabaadha? An akka miidiyaa tokkotti wanti kun wanti keelloon miidiyaan gallakkisan dhugaadha dhibbaa dhibba jedhee ofii kooti dubbachuu hin danda'u. Ikkoos qorannoo barbaachisa. Kijibas jedhee dubbachuu hin danda'u. Maaliif kanaan dura waan baay'ee baraa turre? Miidiyaan Oromoo kanaan dura waggootan shanan darban kana keessa sagalee Milixxee baate, sagalee dhokattee baate jedhanii waan baay'ee nutti himaa waan turaniif bara sana keessas fudhadheen beeku, ammas fudhadheen beeku. Sagaleen isaan irraa murame jedhan kana kano. Beteshaala maxan mirchaawun achan akfan mirchaawun daayisa akka adirgan Itoophiyaanin irsi barsa abbaaltan. Sagaleen Dr. Abiy irraa murame isa kanaan hin jiran. Haa ta'u sagaleen inni jalqabarra jiru beteshaalee maxan mirchaawun achan akfan kan jedhu wajjin wal fakkaata. Akkuma silas ni dhaggeeffachiisa. Mirchaawun achan akfan mifuu kattuu baay'ee tasfaan dhiqottu haala tilliqa laatinata.
የሚፎካከሩ ኃይሎች ተስፋ እንዲቆርጡ ማድረግ ትልቅ አላፍነት አለብን። እንጂ ደግሞ ኮኖ ኤሳፉረተም ካነሲጋ ረጥቅ እንዴ ፈሙቀባ አመቱን ፉል ታይም ነው ጀደቴ ፉል ታይም ወጂኮቴ ኤሳ ኤሳ ፍደቱ ወንተከና ቅንዴስቴ ከኖ አስራፉረተም አስራፉረተም ጀቴ ሐዋስት ኤስታይቹ ስለ ኢቲቪን ዋንጉዳ ከነረቲ ወጀቹ ቀቡ ወንት ኩን ክጅበቴ ጀነን አከጋርት ክጅበ ከነገዲ ፍደኒ ገር ኡመታት ኑፍ ኢየሱስ ቀቡ ትረን bakkattinu matokkitti asirra mura bejette sagale wal fakkattu fiddu otontane gutumman sagale kana esa furatame wagga heddu daf library ke saqabu wante efi etv wan kan ratti ojjechu indande uturane ejukol tinannish mibbal sehetet marramallebun tinannish mibbal tifat yatiffan tinannish mibbal tifat yatiffan marramallebun and paul adegenyan ega akuman amma isinin jere kara sagalen bakalen manura wal fakkata tonin sagale wal fakkata garu wanti warrakana yok indairete warrek indese oguma gudda qabu warra oguma qabu to kana gore kello media kana gochu satin buanne kesa argatu man kello media daba siyasa miti akamita kada abate niben enyuna kada be niben nuti warrek aman itisin neben kello media sagale doctor abiyi kana Milixxee baate jedhe walitti qindeeffate ergee fi bu'aan keelloo miidiyaan argatu maan bu'aan keelloo miidiyaan argatu yoo jiraate bu'aa Oromooti kisaaraan keelloo miidiyaan argatu yoo jiraate kisaaraa Oromooti because keelloo miidiyaan kan ittiin jiraachaa jiru horii ummataatiin ummatatu gargaaraa jira bu'aan keelloo miidiyaa bu'aa Oromooti kisaaraan keelloo miidiyaa kisaaraa Oromooti keelloo miidiyaa waan gaddeebi'aa akkasii kana hojjechuu danda'a waan tokko immo shakka Midiyaan keelloo miidiyaati wajjin kompetishinii qaban yoo jiraatanii miidiyaa kana maqaa bal'eessuudhaaf waan kana qindeessanii akka nama biyyarraa ergetti keelloo miidiyaatti erguu danda'u. Waan jedhuun shakkii qaba. Malee keelloo miidiyaan annam akka nama tokkootti sagalee Dr. Abiyyi, sagalee Obbo Taayyee, sagalee Abaluu, sagalee Obbo Shimallittuu Milixxee baate jedhee ofii kootii qindeessee gallakkisuun maaliin bu'aatti qabatti salphachuu malee. Keelloo miidiyaa salphachuuf kana ni godhu. Keelloo miidiyaa ammoo wanta kana kijibata uusaa baraneennaan immoo dogoggora isaaniitiif gadi ba'anii uummata dhiifama gaafachuutu irra jiraata. Miidiyaa keessatti gaafa hojii hojjettu hin dogoggortu jechuun miti nama baay'eessi dogoggorsa. Muuxannoodhumaan feesbuuk irratti waa maxxansu keessatti waan na mudate faatu jira. Namooti walitti bu'an gaafa ofii isaaniitti walitti aaranii waa barreessanii sitti arganii nama sana ni amantan maxxansitaa namni biraansu garuu deebi'ee sitti gadda. Kun mudannoo kanaan dura na mudate keessaa jira jechuudha. Ani keelloo miidiyaa Dr. Abiyyi maqaa xureessuudhaaf gatta'anii waan kana qindeeffatanii gallakkisa waan jedhu amantaan qabu. Garuu keelloo miidiyaa akka maqaan xuraa'uuf wanti kun hojjetamee keelloo miidiyaatti ergamuu danda'a yoo kijiba ta'e jechuu kooti. Anamma wanti kun kijiba jechuudhaaf ragaan qabu dhugaadha jechuudhaafis ragaan qabu. Sagaleen Milixxee baate kun anammaan na gargaara. Dr. Abiyyiin waggoota 10 dhufan kana aangoorra turuudhaaf akka aangoo gadi hin dhiifne dubbatamee jedhameeti sagaleen kana cikee jiru. Nan gammade yoo an gaafan kana dhaga'u. Dr. Abiyyi waggaa 10 aangoorra turuu isaa sana nan gammade. Maaliif an waggaa 30 yaadaa ture? Akkuma Haayile Sillaasee moo akkuma dargii waggaa 17 akkuma Milixxee naayi waggaa 20 wayi. Akka kanattan furachaa ture malee waggaa 10 iyyuu Dr. Abiyyiin aangoo gallakkisanii innaan iyyuu kabajaa guddaa qabu. Waan gallakkisan natti hin fakkaatu Dr. Abiyyiin. Waggaa 10 miti waggaa 20 iyyuu waan gallakkisan natti hin fakkaatu. Eenyurraa bara ture? Mootummoota biyya keenya bulchaa turan hunda isaanii seenaa isaanii yoo ilaalte waggaa 17 oli malee isaa waggaa 17 gadi hin jiru. Inni waggaa 10 kun iyyuu xiqqoo kan jalqabaati. Moo hoogganoota qabsaa'ota keenyarraa baratu? Mee warrumamma biyya keenya keessaa dhaaba geggeessaa jiranis mee gurguddoota keenya mee furadha. Profeesar Mararaan waggaa meeqa geggeessaa jira kaafaa'o? Waggaa meeqa? Obbo Daawwiid Ibsaa waggaa meeqa geggeessaa jira adda bilisummaa Oromoo? Obbo Galaasaan Dilboo waggaa meeqa adda bilisummaa Oromoo geggeessee boqonnaa furatanii dhaqanii digirii isaanii furatanii deebi'anii immoo hoogganummaatti deebi'an? Obbo Leencoo Lataa waggaa meeqa dhaaba geggeessaa turan? Eenyurraa Dr. Abiyyi muuxannoo fudhata? Waggaa 10 ta'ee jennaan iyyuu gabaabaadhaan hin gammadeen. Waggaa 10 bulchuudhaaf deema jedhamee sana iyyuu miti. Ani immoo waggaa 10 sun iyyuu gabaabaa nuu kennan jedhee hin gammade. Xaqqalaayi ministeer galatoomaa jedhee. Eenyurraa bara taree?
mutanno nufun dura jiran obbo daawit ibsa wagabdi demi wayk abso adabilu suma oromo ke setto ganaturan malif angon galle enyu teke nusinjeru professor marana kakan enyu teke nusinjeru isam malenam ni biran inumamne ummata kana harras wori doktor abiyi degarani enyu teke ne buasinjeru bar e sabratarre atirabratane churu munu tu wagga shan arranam mi doktor abiyi jedamu jira jenne yanne benno doktor abiyi tu wagga tor barra kasani akkanu guzata ambe kamale nutin benno amma si moa ka yo wansi ke be ku namato ko tu mo dufana wagga shani armen ko nugusata tan nan jedde mo nama bra dufu danda be kamu sababi addiglu summa oromo bi yettigale gota akamaru famu barrem utu amma mo na asmara jira tan utu mo nama kasi yum barru biyetti galun sane mo waraka marrufa waraka sanyifa goto ta cicci mo kana me kanu barsi ze bar abson ke nya biyetti galusa oso akadurani kana gal ertranu biye olatrani himbe nuture kanaf mutanno doktor abijin enyura fodatu me na makabso geggeze yero ga wabduti angorra ke nutima hundum tunun qabate du u barbada kanaf sanaratti nan gamade chu kello media wanta kana fude qindese gadi base yote kello media buan kello media ke sargatu to konjuru ijollen kun ijolle wanga debi akase ojetamiti ijollen kun ijolle media ratti dependitani achira gali argatani tinjira tamiti ijolle baratani ijolle biyalatte gudataira ogumma baye qabu garu namni de ko gorso malu namni media bra ke sajirate media bra ratti mo kello ratti wa ke ejennani isa shakiga shaki malifi ati media brake sam etv davi obn ni famay furada de ko gora etv ke se jiru guya to ko obn ni na zembe ko malif kayon sa ne to ko el gamne sa ne motum ma dafi de gora umam yumale wolif cuqalo media am biya ala jirtan garu media am biya ala kana ke jirtan gurguda itta makada won number ba cisu media am biya ala kana ke se jiru kayon ke san ummata te ejennan de ko gora esin ke satti umam wolif cuqalo qabdun gadi bata ni media bra namni media bra ke sojetu ke lo ke sojetu media omn ni rat namni omn ni ke sojetu ke lo rat namni che ke sojetu achirat ka onsuni wan bra nu temulis wan bra duddu wajira kufati woli ke sani mali barbadu irga irgamni ke san ummatate hore kana sani ke ummata irgite malif walti qesu wal rat dagaguru sin marwachis wuri motu ma da fojetan rakko woli woli osani yodo go gorjirate wal gorsane ojidin socho media bra ke sajirate badi media ke lo yo at gadibate lil sadate jal qabayu nam khufati ke lo media barbadu da sagale san yu kan erge mosi je dai shakkaichu warra mutanno sagale militte baate qabani isan tu qinde serge dem furada male ke lo median ijolle kan gafalallu full sani bright yo media di san yu wan bra ojechu dendo utu media in yarin ijolle kana kanan dura gara media ko titi qanqe show ti bide interview go da fan ture ijolle mulle ta qabu darga gota wan akasi kana wan gadde biya akasi kana ojechu da fe dilen qaban wan bra ojechu da sagale ummato oromo tif ta ubarbad de go gorri isan ke setu wame ya gorsu da yo do gorade yo wan akasi kun khalaka akasi kun san ke tu wame gorsine sirre siner male at akuma etv kana tis dagatti gurte dan male worasu ne barbadanga kello media mali fudani to gipsi kan itivin ethiopia daf gipsi to rakko qabaychu ramma banda godan ijollen garu passport america qabde as america gejir akuma ko kana sagale oromo daf taw daf media jaram male gipsi da banda taw daf miti kan banda ta e gipsi da fojjecha to warra isat fadi kan biya ke sate mo warra kana jino jetu wan oromo qabu banda gucci si su daf dem atis warra kana jin duka bute banda gucci si sin rakkon jiraate jennan keessa walitti mane wal gorsuura mutanno wal raqabda wal sirreessuura haasa wal laalate jennan kottu na gorsi fundura gadi baate walti qeessu wal salphisu ngati maali qaba ummataa fojjetta ta'e jennatu media keessa tidde go gorri ni umama de go gor umamu kana ratte garo cuma keessa ta'e nye orfa olu ngati qabu qamar yusuftu prime media ratte ga 5 day bita atur Seena Qamar Yusuf yero dhiyeessa warri prime media akka jiran kanu bara 1969 akka lakkoofsa Awurooppaa Harargee Bahaa magaalaa Dadarraa amma funyaan afaan irraa fagaatu kiloomeetira 15 qofa fagaatee kan argamtu ganda baadiyyaa waldayaatti mucaan gadameessa haadhaatti maramee ciiseera
gafim debi artist Qamar Yusuf prime media ratti gode kesette kun senan saka niyat baraku da sagal jatami ja kesa mucan gadame sahada kesetti umame marame cisukun marame qamon kenya qamar kam jirt kula sagal jatami ja kan afan qamar ra da genye mete prime media da debe ni mo mal jiran Halima Yusuf dubartii raajiin kun itti himame yoo taatu mucaan gadameessa ishee keessa ture abbaan raajiin kun himameef Qamar Yusufi. Qamar Yusuf nama qajeelaa dhaabbanni isaa tole kan rabbi naamusa gaarii muudee ga'eessa ganna 46 isa bakakkaa waltajjiirra. Mucaan gadameessa haadhaa keessa maramee ciisaa ture kun Qamar Yusuf. Qamar Yusuf nama qajeelaa dhaabbanni isaa tole ko'eessa ganna 46ti. Bara 1966 dhalate bara 1966 namni dhalate bara 2021tti waggaa meeqata 55 prime median mode be animal jan waggaa 46 nun jiran waggaa 9 pause gudan waggaa 9 i think sanni biyetti gale kana illa koomne natti fakkaata kana qabar towa sai midi qamar daga geessa koyessa nama waggaa 46 ati nun jiran adero kamera kuma sirba jil qabde yo waggaa 46 antane amma gan ilala wagga 46 qamari kan dala ta garu bara 1966 akala kobsa europa tinu jiran utu 66 jiran idi sani akala kobsa ethiopia ti jenne furan amma garu kan akka europa tinu jiran ira de bisara ge fadda bara 1966 akala kobsa europa hararge baha magala dadarra akala kobsa europa ti bara 1966 amma akka europa ti bara 2021 wagga shantamishan waggaa 55 kana sagal irraa fuudhaniitu 46 nuun jiran kana maaliifan jechuu barbaade dogoggorri ni uumama dogoggora kana amma akkuma isaan sirreessaniin malee an prime miidiyaa qeequudhaan miti tarii barreeffama irratti namni dogoggoruu danda'a yeroo waa dubbisan dogoggoruu danda'a baay'ee dogoggoraan oolanis miidiyaa keessatti dogoggorri ni uumama dogoggora keenya gubbaa teenye garuu ergamtoota warra kijiba oomishu warra akkasiiti warra maaliiti jennee dhagaa walitti guuraa oolun sun walti qeessuudha prime media ratta madaga gurum malif na barbaachis prime median yo jiraate waan baaje na chirra dagge fadde ra hasan jiraachu sanawa youtube channel isaani subscribe pi godachu mandakati facebook isaani like goda kello media sakasuma goda o imenni sakasuma goda jiraachu sanani garida jibbin sa media kami hin qabu malif afanto ko dubbanna malif wal jibbina ummata to ko fojjenna malif wal jibbina malif wal takalla dogoggorri jiraate dogoggora walii walii sirreessaa deemu keelloo miidiyaa keessatti dogoggorri jiraate jennaan gaazexessoonni OMN sirreessuu qabu. OMN keessa dogoggorri jiraate jennaan gaazexessoonni keelloo wal sirreessuu qabu. Malee teesseedhuma bakka qaawwaa agarte sanatti dhagaa guuraa yoo oolle gatii tokko hin qabu. Ani keelloo miidiyaa OMN akkasumas prime miidiyaa miidiyaa kamiyyuu ta'u dadhabiinsa isaanii irratti min kaayyee hojjechaa jiru. Tokko waan nama isinii fide kana fakkeenyaan isinii fide malee dadhabiinsa isaanii irratti gargaaramuudhaan miti. Dadhabiinsi prime media anaaf waan tokko naan fidu dadhabiinsa kooti. Afaan Oromooti an Oromoodha jira. Daayireektarra jira Oromoodha. Anis Oromoodha. Keelloon miidiyaan akka kana OMN akka kana. Kaayyoo tokko hin qabaatiin malee anaaf hin hojiin immoo eenyuyyuu wal dhabiinsa hin qaban. Kaayyoo eenyuu fuundurayyuu hin dhaabbadhu jechuudha. Ati badhaadhinattamanii, ati baawwattamanii, ati kaafaawwattamanii, seexana feetetti yaaman. Maaliif mirga keetii jedhanii tamanan. Hojii kee irrattan sitti dubbadha malee si gingilcha malee maaliif kana deeggarte maaliif kana gubbaadhatte jedhee sin qeequ sin xiqqeessu sin balaaleffadhu. Kanaaf wal jajjabeessuu qabna. Miidiyaan biyya alaa jiru wal tumsuu qaba wal cinaa dhaabbachuu qaba walirra ijjechuun uummatatu horii isinii kenna maal rakkattu. Al tokko tokko bari gaafa goofandiin asiinis kan OMN baname asiin immoo kan keelloo banamu asitti dhibba kenna asitti dhibba kan kennu jira. Maaf rakkatta? Ummatas gargaara dantaan kee ummata mateetti dogoggora walii walii sirreessanii walii wajjin hojjechuudha malee dadhabii nama isaan irratti qabaa oolu maal gatii qaba kun warra siyaasaatiif dhiibna warra siyaasaa walirra wal kuffisee wal bira darbuu barbaadu kanaafi ani sagalee Milixxee baate kanarraas mirqaanaan qabu duris mirqaanaa godhadhee hin beeku yeroo OMN hin gallakkisaa ture baay'ee ittiin maraqqanu maal naa godha waan namni hiciitiitti haasa'ee fidee gara ummataattan ofii kootiin raammataa dhukkubuun. Mee waan amma haasa'amaa jiru wanti bilciginnaan hin dalagin mootummaan kun hin dalagin maaltu jira waan haaraa keessaan nageenyan
kanaf waan kana afarsinee keelloo miidiyaa xiqqeessuu, keelloo miidiyaa salphisuu, keelloo miidiyaa diina gochuu ala goomsuun sun gatii nuuf hin qabu. Kanaaf yaa obboloota koo akka waggaa sadii duraan jiru, akka waggaa shan duraa, waggaa digdama duraan jiru. Har'a inni biyya keessaas biyya geggeessaa jirus inni biyya alaatiin mormus uummata afaan tokko dubbatudha. Ani gaabaluun Oromoo miti, abaluun Oromoo miti jedhan sana hin qabu, kan biyya geggeessaa jirus Oromoodha. Isa waan barbaaddan jira. Dooktor Abiyyiin ani Oromoo dhageenya nuuf hin jedhe ati Oromoo miti hin jedhu isa biyya geggeessaa jira. Inni isaan morkaa jirus Oromoodha. Akka isa dheengadda barannetti miti har'a tooftaa haaraatiin deemuu qabna. Ana akkan kanaan dura wayyaanee taasa'aa turetti miti har'a kan Dooktor Abiyyiifaa taasa'aa jiru. Dur wal rarrabsaa turre, wal xiqqeessaa turre. Har'a garuu wal rarrabsuu sana keessaa baanee akka aadaa fi akka ooda Oromootti walitti taasofnu. Waan barbaade namni haa jedhu malee ani kaayyoon qabadhe gubbaa dhaabbadhee nama kabajeen nama taasa'a. Eenyuun xiqqeessuun, eenyuun salphisuu, walirra hojjechuun qaawaa walii hundumaa teenya orfaa ooluun gatii tokko hin qabu. Mootummaan kun gaafa isaan hojii babbareedaa hojjetan galatoomaa innaan amma gidduu kana keessa hojiin hojjetamaa jiru baay'eetti kan gammachuu guddaa hin qaban. Wanti biyya keessaa hojjetamaa jiru daandiin saffisaa Adaamaaf Awaash deemaa jiru karaa sana yeroo dheeraa kiliippii waraabuuf Harargee Dira Dhawaa kana keessa deemee waan hin beekuuf karaa sana nan beeka kan nama rakkisu akkas akka godhata. Karaan sun hojjetamuun nan gammada. Gammachuu guddaan qaba. Kara biraan warri badhaadhinaa kun na aarsan malee hojii babbareedaa akkasii hojjechuu isaaniitti baay'een gammada. Maxxansi malbaa biyya keessatti ijaarame kun maxxansi manni maxxansaa guddaan sana fakkaatu isaan ijaaruun isaaniitti waarshaan sun ijaaramuu isaatti baay'een gammada. Mootummaan harka baay'ee keessaa qabaatu borii immoo saamsurdii godhanii waan biraa dhoowwuu waan adda addaa uumamuu danda'a ta'a. Garuu dargaggoota Oromoo baay'ee tochi keessaa dhaqee hojii argata nan gammada, na gammachiisa. Ijoollee keenya baay'eef hojii uuma. Beela namarraa dhoowwa. Namni ijoo dargaggeessi karaa gubbaa taa'ee haraara adda addaa keessa galuu irraa dhorkuu danda'a. Hojii argachuu danda'u nan gammada. Siidaan Haaji Adamsaaddoo ijaaramuu isaatti baay'een gammada. Waggaa meeqa Haaji Adamsaaddoo har'a kan lubbuun kan biraa sokkan waggaa meeqan ijaaramne amma jarri kun ijaaruu isaatti nan gammada. Wanti isaan itti na aarsa waan isaa itti aaru jira waan itti gammadu immoo galatoomaan jedhan. Waa'ee manni barumsaa ifaa booruu kun iddoo adda addaatti ijaaramaa jira eebbifamaa jira sanarraa gammachuu guddaan qaba. Ijoollee Oromootu keessatti barata. Biyyoo keessatti barachuu irraa simmintoo keessatti barachuutti darbaa jiru. Hawaasa koo tajaajila itti argachaa jira. Gammachuun irraa qaba. Duuchaadhumatti laayija koo juumsadheen badhaadhinni waa hojjechaa hin jirru warri kun naftanyaadha ajjeessuu qabna waan jedhan jiru na keessa. Hojii isin hojjettan gubbaa dhaabbadheen isin galateeffadha. Lafa isin immoo hojjechaa hin jirretti immoo isin hin qeeqa. Isin hin gingilcha. Ajjeechaan nama keenyarraa dhaabbachuu qaba. Baqqalee Garbaa hiika. Jawaar Mohaammadiin hiika. Jaallee Abdii Raggaasaa hiika. Koloneel Gammachuu hiika. Yaazoo Kabbadaa hiika. Hamzaa Booranaa hiika. Warra mana hidhaa keessa jiran ani maqaa isaanii beekuuf hin beekne. Mikaa'el Booranfaa nuu hiika. Isaaniin hidhuu keessa itti isin fuulduraan dhaabbachaa jira. Hojii isin gaggaaree hojjettan kanammoo isin hin galateeffadha. Siidaan Abishee Garbaa ijaaramuu isaatti nan gammada. Akkamitti akka ijaarame waan baay'ee jijjiira sana keessa galeen dubbadhu ijaaramuu isaatti waan baay'een gammada. Tan gubbaa dhaabbadhee isin galateeffadha. Waan hafettiin immoo isin hin gingilchaa. Ila akkasiin isin gingilcha. Kanaaf miidiyaa keessan cinaa dhaabbadhaa, keelloo miidiyaa jajjabeessaa. Ijoollee qaxalee tochi keessa jira. Ijoollee cinciptuutu keessa jira. Ijoollee waan addaa hojjechaa jirantu keessa jira. An akka keelloo miidiyaatu waan kana qindeessa jedhee dhibbaa dhibbatti hin amanu. Dogoggorri uumamee jennaan dogoggora kanammoo irra waliif dhiifnee isa gara fuula duraatu fuuldura keenya jirutu waan bal'aadhaa sana argachuudhaaf tattaaffanna. Paawuloos isa dudduuba koo dhiisee isa fuula koo duraa qabachuudhaaf hin hiixadhaa jedhe isa kaleessaa dhiifnee isa gara fuula duraa sanammoo argachuudhaaf walii wajjin uummata keenyaaf sagalee ataanu walii wajjin haa hojjennu wala gorfannu wal cinaa hadhaa. Ani hastaayee kan hin haasa'u bu'aa tokko isinirraa argachuudhaaf immoo kan dhaaba siyaasaa kan koo isinitti fe'uudhaaf miti. Uummata kanaafan sagalee ta'aa jedhe naasa. Yeroon uummata kanaaf haasa'u immoo dogoggora uumuu nan danda'a. Dogoggora koo gadi baasanii malleellistanii dhuma dhukkeen irraa kaasanii xiqqeessitanii baandaa na gochuurra dogoggora jiru kanaa keessaan dhufne wal gorfachuu walitti himachuu. Duraan suufii uffadheen haasa'aa ture. Intala tokkottumee suufii immoo ofirraa baasii shamizii waan haasa'inaan jettee naan gorsa seetii gorsa see fudhadheen immoo shamiziidhaan gadduufi.
nyarre ke ne kun nutin tolle acci ade ona jettenis isingamachi so fino jedda wante nana dadda drawn malata ko tu baye is lokki se gafa ifan ittifu isinitti calakke se ije ko ona jettene namni baye rivenza orra kofia orra juushi fakkato kan ofra ka wadde dufe urundum turun isingamachi sudaf sagale ummataf tawdam yero jennu ke semmodo ko gorrinjira do ko gora ke nya woli fa gorfan astaya ani warra daba siyasa to warra biye gege sa jurutin to gogora sane timanjira gorfacha anjira sirra ajere fundure chura ale tikesa wala rafsun wal salpisu laganun cesisu ada kenye kesa sinjuru amanti kenye kesa sinjuru galato mane sininjira to tabla gefato ta kenya gingilchaa kenya marsa jatami salgafan guya harra sinif qabadde dufe asumarrat golo benjira saganta biran haga wol debnu tinaganno fjira da youtube channel kenya subscribe like share gochun erga kana yo sin tolemo riyota kesa ni rafsun daga tinan sinjenna torbangari